Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaatamtoota fi hordoftoota qilleetu baga nagaan wayitanii isin jedha. Asumaanuu salaamtaan tiyya ta'onni irraa haa ta'e isin bira haa geessu isin jecha waan nama gaddisiisu qabadee isin dhufee jechuudha. Maaliif qilleetu barra wanni qabatee dhufee jechuu keessan hin oolamu. Wanni qabadee dhufee maali yoo kan jettan taatan asumaanuu akkuma beekamu agartan jiriyaata akka mataa hayyetti social media kanarratti waa hedduu deemaa jiran lola gama jechuudha gama lamaanii wal lolaa jiran jechuudha isa kanarraa kan lola kana moo'ate eenyu hootanii fudhatan yookaan kan moo'ate yookaan kan injifate yoo ta'an hambootu kaleessa yaaddoo sabaa askaraan jechuudha inni namas keessa yaa'anii afaan illee silibbii kun namas keessa dhalate na fakkaata hambootu kun asumaanuu yaaddoo sabaa qabee makiinaa gubbatti darbee jechuudha bakka geessan beekamu hidhee jechuudha yaaddoon kun akkuma beekamu wallabbii isaanii ni beektan jee yaada an akka mataa qayyatti wallabbiin isaanii maali yoo kan jettan taatan sababa hamboon kun miyyoorraa akkana dalagaa geessee maallaqa irraa nyaate kan jedhurraa kan ka'u as dhufee jechuudha wanni kun jechuudha kanumaanuu miyyoota narraa maallaqa nyaataa jira dalagaa kan maallaqa irraa nyaataa jira yaada jooni yaaddoo sabaa kun miyyoota na bira fidee hamboon maal dalaga yaaddoo sultaadhaan maallaqa itti gaddiisee hiisisee jechuudha kanarraa yaaddoon bakki inni jiru baramee jira beekamee jira hin jiru dhugaa namni keenya akkuma argee ol godhaa akkuma fedhee ol godhaa jechuudha waliin taphatuun jechuudha walumaan taphatanii jechuudha yoo dhugaa walitti himne asumaanoo yookaan haati manaa ba'a yookaan fatiyaan maal jetti mana yaaddoo sabaa deetee biyyoollee akkana ulaa cufadhaa akkanatti jettee kan dubbatte yaaddoo barbaannee dhabnee bakka inni itti hidhamellee deemnee bakka mana hidhaa hunda dheenee dhabnee kan jettu oduu nama gaanu geesse asumaanuu hamboonoo maaliif karaa kana waan kanaa kana karaa nagaatiin yookaan dubbii nagaatiin hin fixatin maaliif iskara qabsiis hayyee asumaanuu jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya wallaahi baay'ee takka nama achisaa baay'ee hanga gartee waliin gartee yookaan dubbii kana irra dhageenyutti inshallah menu woma lama garuu takkaan inni sinuma baa wakkatti nafu yoo gartee gaa karaa nagaatiin hamboo kana hambootu qajamu kana namni gaa oromoon garuu safuu qabna karaa nagaatiin itti dubbatanii akka baasu goosisan waan bareedaa jee yaadan akka mataa hayyetti asumaanu wallaahi baay'ee takka nama achisaa mee hambootu waan inni jee yookaan hunoo qabsiisee jira yaada jiru guyyaa gartee yaaddoo sabaa qabsiisu guyyaa yaaddoo sabaa qabsiisu askara nama lama fudhatee makiinaa askaraatiin dhagee qabsiisee jechuudha akkasitti qabsiisee makiina irra kaa'ee yaaddoon eegugusii jechuudha hidhee jechuudha hamboon maaliif waan akkanaa dalaga akka namni isaa raabsu yookaan akka namni waanta isaan jiru maaliif godhe jecha jiru waan akka mataa hayyetti asumaanuu mee jechanii fi gartee yaaddoo kuno si qabsiisee waan akkana godhuu hin dandeessu jecha jiru viidiyoo waraabee gadhiisee ture yookaan yaaddoo qabsiisanii asumaanuu dhiifama olaanaa falchaa shaararraan jira karaa guddarraan jira jechuudha makiinaan olii waan deemtuuf sagalee xiqqishoo inni lafasaa mee sagalee hambootu waliin haa dhaggeeffannu. Arrantana warroottan keegaa malee warroottan yaaddoo hidhuu hin dandeessan jettan arranaan ashkaraniin deemu jira hangaanan isa arkoo nufaana tura yooniin laal jireenya kana ittiin golgoleessin qiyyaa kana ni agarra inshaallah kanaafuu hambootu akkanatti yaaddoo sabaa qabsiisee hunoo shurtaadhaan qabsiisee akkuma gartan hunoo laal qabsiisee jechuudha hidhaa geessee jira isallee rabbiin hawaasu isallee rabbi haqa jechuudha nuti waan biraa wanni jennu hin jiru asumaanuu haati manaa baaroo maal jette yookaan fatiyaan maal jette
asumaan waliin haala Adda yeroo cifaddaa ola nam takkarraan banin anis boruu ganamaniin dhufa takka sodaatin. Barfati ati waan hin balleessin dhabe waa takka waan balleessin qabu yaaddoon kun. Ati badiin qabdu atis badiin qabdu. Kana baasuudhaaf jecha ilmaan isaa gannaqee rakkoo seenii sababa Dhugaa keeti. Ati lamma iddoo isaanummaan deemee hidhamin. Asumaanuu hordoftoota fi jaallatamtoota keenya waan isin jettee asumaan agartanii jirtanii YouTube ishee jalatti illee daytanii daawwachuu ni dandeessanii. Kanumaafuu handaamsa kiyya akkamitti fayyatti maal yootan dhugaa rabbii baay'ee takka nama gaddisiisaa baay'ee takka nama nyaachisa. Kanarraa nuti yoo haa deebineetumas wal waqaraa ooluun faayidaan qabdu na fakkaata kan akkamitti fayyatti. Sila wallaalaa ofii yookaan beekaa ofii abbaa gorfataa wal gorfatanii waan bareedaa dhayyee yaada. Akkasitti kun waan kanaatti naannoo mudate asumaan ogeessi bilchaa ta'e guyyaa guyyaadhaan akka waan bareedaa qabannee isiniif dhufnu. YouTube keenya kana subscribe, like, share godhuun nu jajjabeessan dhaamsa kiyya. Asumaan warreen gartee maatii teenyan ta'inillee asumaan maatii nuuf ta'a subscribe godhaadha. Asumaan maatii teenyatti dabalamaa isin jennee jirra. Yoo isin irraa bannillee dhiifama waan nu bachiise dalaguma bizii nu godhe dalagaa ni beektan yaada. Injina akka takka waan